عم إنعامه فلم ينس في البحر الحوت وفي البر الضب، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة اجتمع بها مراد التوحيد واستتب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأجيب عنه لكل من عابه وسب، تبت يدا أبي لهب وتب، وعلى أبي بكر الذي خلق صافيا ولب، وعلى عمر الذي قمع كل جبار على الكفر فأكب وكب، وعلى عثمان المناجي طويل ليلته مناجاة الصب، وعلى علي أشجع من حام عن الإسلام وذب، وصلي صلاتك بإحسان على التابعين يا رب، وبعد. Irra deebi'uudhaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الليلة halkan kun halkan Jum'aati. Jum'aa jechuun halkan torbeen walitti qabamu. Sabti jechuun halkan yookiin guyyaa torbeen itti addaan muramu. Ahad jechuun immoo guyyaa torbeen eegalamu. Wanni Ahad jedhaniif tokko wanni jedhaniif isatu tokko jedhee torbee keessaa guyyaan jalqabaa isa waan ta'eef akka uummata Arabaatitti jechuudha. Ithnain jedhanii lammaffaadha. Thalaataa jedhanii Arbi'aa jedhanii bifa sanii lakkoofsa jechuu haga Khamiisaatti. Jum'aa jechuun immoo guyyaan itti walitti qabamu, torbeen itti walitti qabamu yookiin immoo guyyaa uummanni Islaamaa illee itti walitti qabamu. Nabi Muhammadiin dura maqaan kun mogga'ee jedha warri seenaa gariin صلى الله عليه وسلم. Halkan Jum'aa halkan ulfinaa, halkan barakaa, halkan ajrii isa keessa dalagamu ka akka salawaata Rasuula Rabbii صلى الله عليه وسلم dachaa deebi'u jechuu. Akkuma Rasuuli Rabbii jedhan صلى الله عليه وسلم, yeroo halkan Jum'aa yookiin guyyaan Jum'aa tahe salawaatan irratti heddummeessa, salawaan isin irratti buuftan na bira gahaa jedha Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Akkuma beekamu Rabbiin Nabi Muhammadin صلى الله عليه وسلم aakhira ambiyootaa ergee ofii ambiyoota hundarraa booda dhufanii garuu hunda isaanii caalan صلوات ربي وسلامه عليه. Osoo Aadam akkuma isaan jedhan صلى الله عليه وسلم, osoo Nabiyallaahi Aadam abbaan kiyya dhoqqee ta'ee gaagaramee dhoqqee keessa ciisu, osoo naman ta'in, osoo ruuhin ittiin afuufamin ani nabiyyii ta'e jedha Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم. Hatta osoo Aadamiin kalaqamin Rasuula Rabbii jedhan عليه الصلاة والسلام. Ammoo uummanni keenya biyyoota adda addaa keessa jirtan, keessattuu uummanni keenya naannoo Dubaay, Imaaraat. Dubaay yoo itti jennu gaa maqama namni itti walii galee biyya guutuu itti waamu malee magaalaa takka. Rooba dhiheenya roobaa jiru namoota keenya, namoota wal beeknu, namoota keenya hedduu qabeenya isaanii ka jalaa babbadellee jira, ka bishaan mana isaanii seenee jalaa balleessa jira, ijoollee keenya ka makiinaan isaanii hedduun harkaa miidhamte jira. Waan isin harkaa miidhame Rabbi bakka isin haa buusu. Tana achitti immoo Rabbi qabeenya keessan, lubbuu keessan, maatii keessan wajjin Rabbi isin haa tiksu. Isinillee haga dandeessaniin of eegaa, olii gadi socho'u yeroo roobnii fi bubbeen hamaan dhufu kana gaarii hin tahu. Balaa keessatti akkuma gaaf tokko Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم Tabuukiin deeman. Tabuuk jechuun Madiinarraa kiiloomeetirii 690 wayii gara kiiloomeetirii 700 jechuun Madiinarraa Tabuuk. Nabi Muhammad lola cinqaa, lola rakkoo jedhamtu seenaa sahaabaa keessatti lola santu ture. Haga Rasuulli Rabbii duniyaarra jiran صلى الله عليه وسلم lola san gaafa deeman Rasuulli halkan kana halkan tokko bubbeen bubbisuu deemti. Cufti keessan bakka gaala keessan ciibsitanii hin ka'inaa jedhanii akeekkachiisa Rasuulli Rabbii. Bubbeen tokko bubbisuu dhufa. Bubbeen sun wayita dhufee nama miidha jechuudha. Garuu bakka kaatanii, bakka ciiftan, bakka gaala keessan ciibsitan, bakka qubattanii hin socho'inaan dhaamsa Rasuula Rabbii ture. Namni lamaa gaafsan ajaja Rasuula Rabbii didanii waan isaan jedhan hin dhageenye, bubbeen hin dhufte. Bubbeen dhufte nama lamaan ol kaatee bakka silaa gaala ciibsaniif qubatanirraa sochoote, nama lamaa socho'e fuutee bubbeen gaara Xay'i jedhamutti fuutee darbite jedhan, biyyaa baaftee jechuudha bubbeen. Gaara Xay'i Rasuulli Rabbiidha himan صلوات ربي وسلامه عليه. Laal, nama waan hunda Rabbi kenneef wajjin socho'an sahaabaan Rasuula Rabbii Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kanaaf lubbuu ofii halaakarra waan buusu, waan itti shakkitu, waan sodaattu, waan abdii shakkii irraa qabdu itti deemuun lubbuu ta'e qaama kee ka Rabbi amaanaa si kenne irratti tarkaanfii fudhachuudha. Irraa si gaafata Rabbi. Bubbee rooba cinqaa kanaayyuu miti, nyaata tokko nyaanni kun na miidha, yoo nyaadhe dhukkuba natti ta'a yookiin na bokoysa, rakkoo narraan gaha jechuu osoo beektu nyaata san fuutee yoo nyaatte, nyaanni sun si miidhe, guyyaa Qiyaamaa Rabbi irraa si gaafata. Jasada kanatu, qaama kanatu amaanaa nu kenname malee qaama keenyaa miti. Yeroodhaaf meeshaa Rabbi nu kenne keessa jirra malee. Kanaaf waan nyaannu, waan dhuynu, waan uffannu, waan goonu, waan sochoonu hunda Rabbiin hangaa fi hanga daangaa, bakkaa fi akka kaa'e hunda isaatu. Sanirraa xiqqoo maydhee taanaan dhiibbatu qaamarra dhufa, jireenya irratti dhufa. Kanaaf uummanni keenya naannoo Bahreenii rooba cimaatu jira. Akkasuma naannoo Omaan fa'a uummanni Islaamaa biyya san jiraatan hedduun isaanii dhiibbaa ijoollee bakka tokkotti roobni bishaan galaanni fudhatee ijoollee 7 ol madrasaa takka keessa, Imaaraat, Dubaayin, akkasuma Shaarjaa, warra akka Ajmaan, roobni bakka hedduutti mallaqa miiliyoonotaan biliyoonaan lakkaa'amu dhiibbaa irraan geessaa jira. Rabbiin waan dalaguuf isa beeka. Yeroo maasiyaan baay'atu, yeroo dogongorri addunyaa tana fudhatu, Rabbiin ilma namaa akeekkachiisuuf hojii akkanaa, tarkaanfii akkanaa fudhata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammoo tarkaanfiin duniyaa gubbatti nama dhuftu, musiibaan duniyaa gubbatti dhuftu, rakkoon duniyaa gubbatti dhuftu, yoo ati nama Rabbitti amane taate sii gaariidha. Maaliif jennaan, qooda kee ka ibidda jahannam san har'a Rabbi duniyaa sirraa fixaa jira. Har'a maasiyaa osoo asuma nurraa dhiqe, osoo asuma nurraa fixe, jahannam seenuu baanne, salawaatu akkuma Rasuulli Rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf galgala Jum'aa galgala salawaataati. Salawaata Rasuula Rabbi irratti baay'isa. Salawaata Nabi Muhammad irratti buusuun qoma nama dhiqaa. Qalbii namaa qulqulleessa, gammachuu namaa eda'a, rahmata Rabbiitti nama kaleessaa, akka Nabi Muhammad maqaa keetii fi maqaa abbaa keetii dhahan nama godha, akkuma sayyidu haadihi al-umma Abi Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu, Abi Bakr as-Siddiq, Uthman bin Abi Quhafa, Abdullah Uthman bin Abi Quhafa ka jedhamu, akkuma inni gabaase Nabi Muhammad irra sallallahu alaihi wasallam, قال صلى الله عليه وسلم: إن الله وكل عند قبري ملكا، Rabbiin qabrii tiyya bira malaa'ikaa tokko ramadee jedhan Nabi Muhammad. Yoo namni ummata kiyya keessaa namni tokko sallallahu alaihi wasallam jedhee salawaatan irratti buuse, malakichi qabrii kiyya bira jiru sun sagalee natti hime, sagaleen natti dubbatee jedhan Rasuulli: "Yaa Muhammad, sallaa alayka fulaan ibnu fulaan al'aan, ebaluu ebaluu maqaa kee qofaami, maqaa abbaa keetiillee dhahee amma salawaata sirratti buuse" naan jedhu malee malakichi sun hin hafu jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Anillee nama san salawaata irra deebisee du'aa isaa godhu malee hin hafu jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkuma yaadattan, kabajni ulfinni Rabbi Nabi Muhammadii kenne haga gaafa isaan duniyaa gubbaa jiran sahaabonni isaanii tiksaa turanii, kabajaa fi ulfina irdii isaanii, gurra isaanii, kabajaa isaanii, sharafa isaanii eegaa turan sahaabaan Rasuula Rabbi. Erga sahabaan Nabi Muhammad illee duniyaa irraa deeman, taabi'oonni warri nabiyoota sahabaa dhaqqaban, atbaa'u taabi'iin, akkasuma warri sahabaa dhaqqabe, akkuma Rasuulli Rabbii jedhan alayhi salaatu wassalaam: "Sahabaa kiyyarraa ummanni tokko duulaaf guyyaa tokko bahuudhaaf jiraata" jedhan. Duula sanirratti wayita fannotti dhihaatan, akka Rabbiin biyya cabsuuf dhaqan san jalaa cabsu, namni tokko ol ka'ee: "Isin keessa namni Nabi Muhammadiin arge jira ijaan?" jedhee gaafata jedhan. "Eetiin jira, kunoo ani Nabi Muhammadiin arge" jedhee nam tokko as baha jedha Rasuulli Rabbii. Booda Rabbiin biyya san jalaa bana jedhan sababa saniiti ilaal. Guyyaa tokkollee achi booda bara tokko jedha Rasuulli Rabbii: "Fayagzu fi'aamun minan naas", ummanni tokko loluudhaaf biyya tokko dhaqa jedhan. Erga sahaaba Rasuula Rabbii bara carraa sadarkaa lammaffaa, marsaa lammaffaa kanatti immoo sahaaba Rasuula Rabbii dhuman. "Hal fiikum man ra'aa Rasuulallah?" Isin keessa namni nama Nabi Muhammadiin arge jira? Isin keessa namni nama Nabi Muhammadiin arge jira? Jedhanii wal gaafatan taabi'a jechuu. Taabi'a jechuun warra sahabaa Rasuula Rabbii dhaqqabee Islaamummaan jiraate, Islaamummaadhaan du'e. Isatu taabi'a jedhama. Taabi'oota warra jedhaman. Eeti jedha jedhan namni sahaba arge. Rabbiin sababa saniin balbala jalaa bana jedhan, biyya loluuf dhaqan san cabsee injifannodhaan gonfachiisa jedhan. Boodarra marsaa sadaffaa immoo, jaarraa sadaffaa jechuun, lola tokko biyya tokko cabsuudhaaf deemee ummanni tokko jalaa cabuu dinnaan, lolli jalaa socho'uu dinnaan, tokko ol bahee: "Hal fiikum man ra'aa Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam?" Isin keessa namni nama Nabi Muhammadiin arge jira? Sadaffaa, isin keessa namni nama Nabi Muhammadiin arge jira jedhan. Fayaquuluuna na'am, eeti ana keessaa namni nama Nabi Muhammadiin argen jira jedha. Achiin Rabbiin sababa saniin biyya san jalaa bana jedhan Rasuula Rabbiitu jedhan sallallahu alaihi wasallam. Kabajaa fi ulfina Rabbi Nabi Muhammadiin kenne diin kana من حتى من يوم قال زملوني زملوني إلى يوم قال فيه بل الرفيق الأعلى، gaafa goda gaara Hiraa keessaa bahanii Kadiijatti mana dhaqanii namarii na dhoksi. Na mari, na mari, na mari jedhanii Rasuulli Rabbii mana isii seenanii siree irra ciisan. Gaafa ergamuuf risaalaa fudhatanii addunyaa dukkana tanatti as bahan irraa haga gaafa mana Aa'ishaa keessa ciisanii ruuhiin isaanii keessaa baatutti faqad qaasa, rakkoo meeqa dhandhamee, azaaba meeqa argee, fitnaa meeqa dhandhamee, akka nuurri guddaan har'a anaaf ati muslima ittiin taane, ittiin bareennee, ittiin urgoofne kun nu bira gahuuf waan Nabi Muhammad hin dhandhamin hin jiru. Rakkorraa, cinqarra, beelarra, min kulli anwaa'il fitanii wal balaaya, balaa fi fitnaa hundarraa dhandhamanii duniyarraa galan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Har'a immoo nuti ummatuma salawaataa qofa moo dhuguma kabaja Nabi Muhammad san eegaa jirra? Akkuma nuti beeknu, akkuma yaadattan, dhiheenya Ramadaana keessaa gareen nageenya biyyaatiif aduwwii, nageenya lammiiliitiif aduwwii, nageenya amantiileef aduwwii ta'e, kan rakkoo waan nama quuqu, waan namni irratti obsuu hin dandeenye, waan namni yoo tuqame bobahu, dhohu dhufee tuqee Nabi Muhammadiin jechoota fofokkataa namni nama dhuunfaatiinuu jechuun itti ulfaatu, har'a nabiyyii addunyaa tana keessaa, ilma namaa keessa, hattaa malaa'ikarrallee Nabi Muhammad sadarkaa qabu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, yeroo gareedhaan hundaa'anii dhufanii Nabi Muhammadiin arrabsanii, ittiin dhaadatanii, ittiin baacanii, ummata miliyoona 70 jala gahu, ummata Islaama Itoophiyaa ka akka addunyaattu bar baay'inni isaa sadarkaa qabu, akka addunyaattu sadarkaa qabaa bar Musliimoonni Itoophiyaa keessa jiru, irratti baacanii, namuu jara dhiisee ofii wal darbate, kun majlisa dhahee, kun ustaaza dhahee, kun ustaazan gariin immoo ummata komataa, kun kaan komata. Beeyta, adumattu ummanni tokko ita kasaare wal komatu eegala. Ummata kasaare wanni ati beeytuun ofii waan san itti gaafatamummaa san ofii bakka bu'ee dalaguu dhiise, hojjatuu dhiise. Ofii wanni kun ana ilaallata, dhimmi nabiyyii anatu waardiyyaa isaaniiti. Namuu dhuunfa dhuunfaan itti amane ree? Nabi Muhammadiin jumlaadhaan gareen tokko itti amanee gareen kuun irraa bakka buune. Nu hundi keenya dhuunfaan itti amanne. Nu hundi keenya dhuunfa dhuunfaan itti amanne, ka silaa itti gaafatamummaa dhuunfaa namuu qabu. Sagaleen dhagahamu jiraami? Sagalee. Ka silaa nu hundi itti gaafatamummaa dhuunfaa bahachuu qabnu, garuu immoo kun kaaniin dhayaa, kun kaaniin osoo wal dhahu, ajandaa guyyaa sadihii ta'ee si beekarree, gatii kee beekanii, sirritti si baranii, warri waan san dalagu, warri waan san jedhu. Maaliif durallee inni isin dura arrabsee, bokkisee, waan fedhe dalagellee qoricha isaan malu hin arganne. Hin arganne, seeratti hin dhihaanne, kissi yookiin haala amma yeroo itti jirtu kanaan kissi jala waan inni seene hin jiru. Ka duraatu waan bakka hin qabatiniif, ka duraatu waan bakka hin argatiniif, qoricha isaan malu waan hin argatiniif, lammaffaa fidee sii dabale. Lammaffaa akka ati ummata ajandaa qofa taate si beeka. Ummata ka biyya jirullee poostiidhaan barreeffama. Ka as jirullee, ka biyya alaa keessa jirullee poostiidhaan nama poosti godha taa'ee, post Facebook irratti poostitu. Ambi lafarratti booksiin dhukkee irraa kaasa, inni immoo poostiin dhukkee walirraa kaasa. Si beekan, gatii kee beekan, haga ati geettu. Haga ati yoo qaban. Qabaan guunne kaa yoo gadhiisan lafa guuttu. Akka ati ajandaa xixiqqishuu, ajandaa gadi buutuu, ajandaa gadhee qofaan mataan si naannahu. Akka ati dhimma dhugaatiif, dhimma seenaatiif, dhimma dirqama sirra jiruuf akka ati waan daliine si beekan, sirriitti si beekan. Agas maaliif jennaan, kunoo guyyaa sadii afurii ji'a tokko hin guunne akka waan wanni tokko hin ta'ini dhiifte, atillee biraa galte, ajandaa biroo harkaa qabda. Kanaaf ummata akka qorsoo yookiin akaayyii eelee gubbaa jirtu, jiruun akka akaayyiititti asii achis agaabaltu si beekanii, akka ati hayyuu kee hin dhageenye si beekanii, akka ati amantii kee dhugaaf of hin kennineef si beekanii, haqiiqaa jaalala dhugaa san akka ati hin qabne, akka ati abbaa poostii qofa taate, abbaa haasayaa qofa akka taate, abbaa viidiyoo fi sagalee walirra waraabuu fi abbaa commentii fi likeii qofa akka taate sirri si beekan. Sirriitti aduwwiin dura dursoo dhufee si dhahuuf haga namaa hubata. Dura aduwwiin dhufee waan tokkoon si dhahuu wayita barbaadu, dhufee haga namaa kiiloo kee, gatii kee, uummata kana yoo tuu'idhe hagam balaa fidaa, hagam rakkoo uumaa, hagam takka nabiyyi isaatiif of wareegaa, hagam nabiyyi isaatiif of kenna, dura qoratanii, qorannoo eega sirratti gaggeessan booda gatii kee waan sirriitti beekaniif, har'a hatta Islaamummaa irraayyuu waan si dadhabaniif si beekan. Maal jechuu barbaadeetti? Asbaxnaa nudaaficu almuslimiina an alislaam. Har'a islaamummarraa muslimtoota dadhabne. Islaamumarraayyuu muslimtoota dadhabne amma. Muslimtootuma dadhabaa jirra islaamumarraa, amantaa biraatiin bara. Akka ati ofii keetii nabiyyii keetiin qoostu si beekan. Akka ati Qur'aanaan qoosuu jalqabde si beekan. Akka ati aqiidaa harkaa hin qabne, toohidaa bakka hin qabne si beekan. Akka ati beekumsaaf iddoo hin qabne si beekan. Akka ati hayyuun kee si biratti gatii hin qabne, hayyuu kee ofirra nyaattu si beekan. Hayyuu kee. Hayyuu jechuun uffata kan uffata satrii awraa, salphina qaamarratti jechuun waan namni hin mul'ifne dhoyfatee deemu jechuudha. Waan namni dhoyfatee deemu huccuu kanatu sattara. Hayyuun akkasani. Hayyuun satrii ummataati. Akka ati uffata kee ofirra nyaattu waan si beekaniif, akka ati uffata kee ofirra nyaattu. Hayyuu jechuun mataadha. Akka ati mataa kee ofirra caccabsitu. Akka ati beekaa kee mataa gaggaragalchitu. Beekaa kee kan waggaa 80, waggaa 100, waggaa 50, waggaa 60 sii dalagee, jiruu guutuu sii kennee, wareegama waan ilmi namaa namaa wareegu kamuu sii hidhamee, sii tumamee, sii salphatee, siif hanqinni qaamaa isa mudate, guyyaa tokkotti yoo inni dogongore akka ati zeerotti isa deebiftu waan beekaniif haga sirriitti si beekan. Kanaaf ajandaa muraasaa, akka ati ajandaa qofa, dhaloota ajandaa, dhaloota bubbee, dhaloota girrisaa. Girrisaa jechuun munaafiqa. Munaafiqatu girrisaadha. Yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Munaafiqni akka ispoonjiiti. Waan hunda ofitti as xuuxa, akka maagneettii. Waan hundi sagalee wayiillee yoo dhokaate of seha. Wama isaaf dhokaasan seha. Gir achi garanaa gir. Mu'minni thaabit, gad dhaabbataadha. Mu'minni ajandaa yeroo isa nafarsitu. Mu'minni waan guyyaa tokko lama dhufee dabruun qilee hin seenu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam munaafiqa mu'mina maaliif fakkeessa Rasuulli? Muka timiraatti fakkeessa. Inna min ash-shajari shajaratan laa yasqutu waraquhaa fa akhbiruunii maa hiya. Muka keessa muka tokko jira akka baalli isaarraan harcaane jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Mukni sun maal akka ta'e naa himaa jennaan, sahaabonni Rasuula Rabbii wal gahanii gaafii kan dhaggeeffataa turan. Muka gammoojjiif baddaa keessa si'achi naannahanii galuu fi dhabee itti dhiisan, illaa Abdullah ibn Umar deebii san argate, garuu qaanfatee dhiise. Rasuulli Rabbi ofuma isaaniitti deebisan sallallahu alaihi wasallam, innahaa shajaratu nakhli, muka timiraati jedha Rasuulli. Muka timiraatti maaliif Rasuulli mu'mina fakkeessan jennaan, ulamaa'ni ka akka Ibnu Alqayyim Aljawziyya rahmatullah alayhi min Muhammad ibn Abi Bakr, أحد تلامذة ابن تيمية شيخ الإسلام رحمة الله عليهما وقدس الله روحهما، jarri lamaan warra seenaa islaamaa keessatti gahee ol'aanaa qabu. Ibnul Qayyim hadiisa san cuunfee laalee fakkaree, muka timiraatiif mu'mina maaltu wal fakkeessa jennaani, mukni timiraa thaabitul asl, asliin isaa hiddi isaa lafa keessa jira, hin kufu, haga fedhe yoo ture guddatuun dhaabu jedhan, guddatuun dhaabu, guddinni isaa oluma.